Ashama harka fuunee kabajamtoota. Har'a gaaffiif deebii doktora keessan hoggaa 27 nyaataa dhugaatii malee uummata Oromootiif jecha biyya Chaayinaatitti barataniin interview ajaa'iba gaaffiif deebii jechuudha. Waliin goone nu faana tura. Welcome, doctor. Abdii, welcome. Welcome to doctor, baga nagaan dhuftan. Doctor, balbala azaabaa foo turtan jedhani. Ho'i balbala azaabaa akkami? Balbala azaabaa taa'uun baay'ee ulfaata. Doctor, osoo carraan balbala azaabaati si kaasee carraa balbala jaannataa argattanii maal hojjeta? Carraa zabanyaa jaannataa ta'uu argadhee waan afaan Oromoo haasoftu tana qeesii fi sheekii isillee wali guuree gara azaabaa of. Maaliif, doctor? Shira walitti shiruu malee dhugaan dubbatu. Nu hundumaa moo, doctor? Guutuu keessan. Doctor, anallee moo baran saahiba keeti? Guutuu keessan itti ol darbee keessaa gafuu. Booda wachi keessaan baaftaa, doctor? Haga zambii keessanii irraa isin gubee takka takkaan isin yaasase. Barin salaannaa, doctor. Waggaa 100 maan salaan. Deem, akkas taanaan baga carraan balbala azaabaa si geesse. Isin xaraga. Dhiisi doctor, kalaas waa'ee azaabaaf waa'ee jannataa waa'ee dalagaa keetii. Rabbi gafuurur rahiimi. Doctor, manni barumsa isin itti barattanii maal jedhama? Aappii Chaayinaa. Barumsa jira moo sadaqa jira ganda isin dhaqxan san, doctor? Sadaqa jira ganda kana. Maal fa'aa jira, doctor, sadaqaan? Sadaqaan haya iskireemii jira ganda sanii. Kabiraa. Beena jira, shiroo jira. Wanti hin jirre hoo maali, doctor? Haraqee farsotu hin jirre achi. Doctor Shime, maal jettan asirratti? Oo, Shimallis maraate maal gootan?